Simboo qabeettii tasgabbooftuu nama oromummaa isheetiin boontu fakkaatti. Arawin jelasin. Mana woi, akam gudi, mal jadi, karena kami jalan chef kawasan. Dacitain Siti marsin sinanani mana jor sita. Nengko keketi jalalake naradani kanina uzargage nanubani nanamni rakini koyadak. Oltetta simmee namiti? Suuta jettee deemtu ati? Simmee namiti? Ay biftu suuta jedhi malee haa gochu. Maali dalakkana afurna kutte narratti barteessi. Akkam godhiitiin jaalala kooti maal naaf wayya hiriyaa isheetti himuuf isheenuu nama tasgabbooftu miti sirumaa yoo kan jaallatu akka aduu ol fagaatee jaalalaan ana ibsita. Nengko keketi jalalake naradani kanina uzargage nanubani nanamni rakini koyadak. Wanta kara agababsu faluma zambarbada isa tarana basu namasiya sumayada. Ati baranaaf fudheenyu Gosa ati baranaaf kennaa kooti. Waaqayyo kisii ananaaf baay'een si jaalladha. Naagatti qabuuti. Mucaa dhukkubamoo maal ta'eeti? Nan salphadhe akkam fajjii ilaalaa ture narratti barteetti jechuudha. Dafeetii deemuu qaba. Muufattee irra dhaabbattu akkam irraa bareeda maaloo simboo qabeettii koo.
Obsi sinaa barsiisee miti. Dhiifama barsiisatu nu ballaqqisuuti sana. Sa'aatii kana hunda barsiisee si tursiisa? Eeyyani dhugaa. Ati yeroo hunda sababa dhabde jechuudha miti? Obsi koo tole dhiifama. Kota amma yaademu. Silaa yoonaan ati sun keessatti maal jedhee akkam godhee akkamitti akkan jaalala koobsi ibsu wallaalee yoon si biraa ka'an nan sodaadha. Ati naannoo battuu siif miidhamuu kan koo callistee dabartaaf fuulduree jirtu yoo deemtu jarjartu nama bu'u jechiti suuta suutee jettaan hin mul'attu deemsi kee bareedina keetu qalbiin isa kaadhe alaaf amala kee hundumaa madaale ana jaalataa kee hordofaa kee yeroo maraarra nagaatti. Akkam obsee jira. Maalidha garuu kan amma boorsaa keessa keessa? Lakki homaa miti waraqata wayiiti. Indeemu sa'aatiin nutti barfate. Obsee! Neegaa waan sitti himu. Big one with the movie. Talk about it,